Baba. Hin boo'in, okay? Baba. Akka amma jiratti himattee akka haadhatee ta Masri jirtu. Kana itti himadhu. Nama beeytanii micaa kana. Taajuu micaa taajuu shurrubbee gadaadha. Gada. Akkam jirta? Nagaattin jiraanii bar. Nagaa qabdaami? Mana Baga jiraate. karaadhaa fi maamaa kiyya fidaa. Oromoo dhagaa waan inni jedhaa jiru kana gargaara akka haati sii dhuftu godhaa fi warra isaa wajjin jiru amma bootee inni jiru kana illee gaafadhee ni jira. Haadhaan wajjin haadhatee wajjin haasofte. Hin dubbisaanii bar. Yoom wajjin haasofte? Kaafattiidhaan dubbisee bar. Okay. Gargaaraan haati akka dhuftu warri biyya Ijipti jirtan warra ammoo biyya kana ispoonsara ta'uu fi dandeettan akka haati isaa dhuftu gargaaraadha. Achi amma maal si godhaa jiran jirti? Maaltu jira? Maal nyaata? Waan nyaata. Oromoo warra jirtan illee dhaqaaniitiin gaafadhaani gaafachuu ni dandeettaniini akkasimis gaafachuu danda'a. Wannaa dheexanii namni gaafachuu barbaadan na qunnamaatiniin boota inni jiru sin geessaanii jara wajjin haasa'ee jira garuu awwala faqqachiisanii dhaqa warra qabalee biyya kanaa faqqachiistanii dheexanii gaafachuu dandeettanii. Ani noon yaara aal jira bar. Yaa waggaa 9 beeka. Kalee Gibiristaageesaa isaatilleedha guyyaa dhaloota isaa. Akkas Oromoo garuu haga hadhaa Oromoon dhuftee si gaafatte hin jirtu? Maal? Namni dhufee si gaafate jira? Takka. Namni tokko hin jiru. Takkaa jira bar. Akkanatti Oromoo takkaadha. Eenyuun? Isin beek baabaan kiyya beekaana isii isinis na beetiidha. Maqaa kiyya hibeetiidha. Ani isin beeku bar. Okay, isin dhufte namni tokko si gaafate garuu. Takka Oromoo malee. Silaa biyya kana keessa nama baay'ee jira. Takka malee naa gaafatanii akkasitti hedduu faranjiidha asattuu naa gaafate bar. Faranjii bicha dhufe inni isa wannaa jedhaani. Garuu nu baay'ee mata keessa jira. Namni isa dubbisuu barbaadan. Isa dubbisuudhaaf waan takka isin hin barbaachisu bira dhaabadhaani akka ittiin dhagaamne ammoo ka dalaguu qabdan haati isaa akka dhuftu osoo gootanii gaariidha. Garaa nama nyaataa dhugaa. Galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu ilmaan Oromoo nagaa keessanii jirtani? Viidiyoo inni boo'usan ka gadhiisee fi namoota tokko tokkotu gadhiisuu hin barbaanne namoota tokko tokko viidiyoon gadhiise awwalaa san irra sossobeenii waa meeqa jedheeni jechuudha. Arragaagga'eenii micaan si wajjin dhaabateeyyuu si wajjin haasa'uu hin danda'u. Jara kadhee suuqii geessee waa biteefi jechuudha. Arragaagga'eenii viidiyoo nagaa san waraabe. Viidiyoo san gadhiisee namoota tokko tokko ka achi jala kolfitantu jira. Ka biyya faranjii keessatti harka orrarattee nama fiidu. Akkasuma ammoo ta aadaa kee ka biyyatti ittiin guddatte aadaa kee wallaaltee dhiiratti fiidu warri shamarranillee dhiirrillee ka shamaratti harka ormarattee fiidu ka ilmoo qabdu jechuudha. Asirraa waa baratta. Ilmoo ta'e Oromoon si yaadattu. Waan inni naan jedhe waan achi keessa jiru akka inni jiru natu arge waan ta'eef garaa nama nyaata. Dhugaa rabbi namni anarra beekaanillee hin jira ka aktiivistiillee hin jira. Kanneen guutuu keessaa namni tokko mucaa kana bira dhaqu jechuun garaa nama nyaata. Intala takkatti wayiitu dhaqee gaafate an waan namni dhaqee gaafatu see dhugaa rabbi akkanan seeni garaa nama nyaannallee isa osoo hin ta'in nuyi ka garaa nama nyaannu malee inni hin guddata akkuma fedhe yoo ta'e waan inni jedhu achi waan inni naan jedhe osoo dhageettanii Hai Oromoo. Hai Oromoo isiniin jedhan. Hai Oromoo. Hayii jedhe Hacaaluu Hundeessaa wallaahi billaahi. Gaafachuu yoo barbaaddan namni isa gaafachuu barbaaddan yoo amma kanaan dura raftanii sila Oromoo fi Ashawaa takkaadha. Ashawaa kanallee yoo bubbeen dhuftee hin kaasin beekta abbootii irraan socho'u. Gaafachuu yoo barbaaddan micaa kana rabbi isin uume jedha. Wallaahi micaan maal jedhe beektanii Oromoo? Nan gaafatan maalii fi goddanyoonni taajuu jedhe bara. Laa ilaaha illallah. Isinii gadaa dhiisu waan inni haasa'e. Abbaa koo yaade jedha laan. Yeroo takka takka waa baay'eellee dubbachuun faayidaan qabu viidiyoo sana osoo asirra isinii gadhiise waan inni jedhu san waan inni haasa'u san jechuudha. Sa'aatii 1 fi 2 ol waan akkasii, akka sa'a 2 akkana bira ture. Sa'a 1 folakkaa akka sa'a 2 akkana. Waan inni haasa'u osoo isinii gadhiise, inni haasa'u dhiisa. Galatooma.